yeroo dhiyootti aruuza kiyya waan ta'eef jecha sirba aruuzaa tokko yoo affeerte. Isinii fi warroota akkasittiifis wanni ani gorsu yoo jiraate. Yoo yaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya kun kan daawwachuutti jirtan Kemboon Entertainment qophii Kenya Talk Show. Kenya Talk Show maali jettanii warroonni gaafachaa turtaniif waa'ee keenya kan irratti haasofnu jechuudha. Waa'een keenya yoo itti dhiisan silaa naman dhiisuu jaanii waa'ee keenya aartii, teeknooloojii, biizinesi, sooshaal, ekonomikaal, poolitikaal kan jennuun kana jechuudha. Hunduma keessa deemnee aartiidhaan dabaallee isin gammachiisaa isin bashannansiisaa isin biraan keenya jechuudha. Egaa qophii keenya har'aa yeroo jalqabaaf qabannee isiniif dhiyaannu keessatti keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan kiyya ammoo Roras Tube abbaa chaanaala Roras Tube Amir Show jechuudha. Isa wajjin qophii gabaabduu tokko taasisna nu faana tura. Qophii keenya irraatiin egaa keessummaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aa YouTubera akkasuma artistii draamaa fiilmii taphoota komeedii garaagaraa barreessuudhaan ni beekama. Magaalaa Dirreedawaa keessatti egaa yeroo gabaabaa keessatti YouTubera Oromoo kan milkaa'eef jedhamee beekamu keessaa nama tokko. Namni kun eenyu jettanii bitaa isin galuu danda'a, namoonni fuulaan beektanis ni beektu. Mee isumarraa maqaa isaa dhageenye walitti deebina egaa. Jalqaba irratti qophii kiyya kana kabajee yeroo kan kee qaalii aarsaa gootee asitti argamu keetiif hedduu galatoom. Galatoom. Mee eenyu siin jedhanii nama sin beekneef xiqqoo of barsiisiitii achirraa itti fufna. Ani maqaan kiyyaa Amir Ahmadiin Yusuf. Okay, Amir Ahmadiin Yusuf. Amir Ahmadiin Yusuf gama biraatiinis akkasuma gama social media biraa irrattis maqaa ittiin beekamu. Gama social media Facebook irratti Amir Show dhaaniin beekama. Haayee. Amir Show jee kaniin baafadhe immoo maqaa biraandii takka baafachuun qabaa jeetin. Akkumatti itti yaadeetumaan social media kana control godhuudhaaf dura maqaa addaa takkaan dhufuu qabda. Ittuma yaadeetiin Amir Show baafadhe namni naa baasee sin jiru. Gara YouTube yeroo dhufu Roras Tube jeetin dhufe. Roras kaniin jees maqaa biraandii waan barbaaduuf YouTube banuudhaaf YouTube kanarratti maqaa addaa takkaan dhufuu qabda. Maqaa arraba irrattis laafaa yeroo barreessanis laaffatu. Qabattee yoo dhufte laaftutti hordoftoota baay'ee argachuu dandeessa waan ta'eef maaliif namni sarchi godhuudhaaf itti ni laafaaf jechuudha. Namoonni keenya baay'een hojiilee babbareedaa osoo hin hojjenne akkanumatti subscribe naan godhamne fa'aa jedhee yaada. Ka duraan duraa sani ani immoo dura beekamtii Facebook irratti hin horadhe. Facebook irraa nama baay'ee waan hin qabuuf jecha siyaasaan hordofu ture duraan siyaasaan maxxansu ture. Ummataaf sagalee ta'uu ture. Egaa ati gama social media biraa irrattis follower hedduu akka qabdudha kan amma naa himaa jirtu jechuudha. Hordoftoota hedduu Facebook irraas waan hin qabuuf jecha siyaasa tana dadhabeetin siyaasaan baay'ee hordofa. Ummataaf sagalee ta'aatiin ture. Ati gaa sanduraas diraamaa mixmixxaa. Yaa kan namni hedduu ittiin sharmaal ka'ee diraamaa san namni hin daawwatin hin jiru. Diraamaa san irratti gaa dandeettii kiyya kan hin baasee jechuudha. Ani aartiin jaaladha waan ta'eef. Namoonni hedduu san irratti baran. Dandeettii kiyya baaseetiin dhugumaan fakkeessee osoo hin ta'in ta'uudhaaf yaaleetiin hojjedhe. Yaaleen kiyya san immoo naaf milkaa'ee kan hin itti beeku namoonni takka takka gahuma diraamaa san irra jiru faana isaa. San faayoo rollaalee. Karaa irratti fa'aa gosa argina. Ani dandeettii kiyya tana bahadheetiin jira. Jeetiin ifitti gammadee. Fakkaadhee osoo hin ta'in ta'ee hojjedhee jira. Ta'eetiin hojjedhee jira jeetiin akkasitti ifiin gammadu. Achirraa waan hordoftoota duraanuu namoonni na beekuuf jecha
yeroon gara YouTube dhufee Roraas TV kanaan dhufee drama hojjedhu namoonni baay'een hojii kiyya jaalatanii yeroo gabaabaa keessa subscriber naa godhan jechuudha. Waaw hedduu namatti tola. Egaa akkanatti himaa jirtutti YouTuberri tokko subscriber yookiin view argachuudhaaf waanuma gaarii hojjechuu qabaa jechuudha. Waan gaarii. Egaa mee asirratti warroota akka keenyaa YouTube haaraa eegaluuf jiran yookiin immoo warroota eegalan warroota eegalanii immoo yeroo baay'ee itti fudhatee irratti dadhaban. Akkasuma warroota osoo hojii gaariin hojjetin keessaan faa namatti erganii share naa godhii subscribe akka naa godhan naa beeksisiin jedhan fa'aan. Warroota akkasiitiif mee maal gorsita gabaabumatti? Isanii fi warroota akkasiitiifis wanni ani gorsu yoo jiraate akka nama hojii kana keessatti waggaa takka wagguma takkaan isin dura jira yoo jiraaddes hojii kana keessa waggaa takka turetti isin duraa kaayyoo qabaachuu qabdan. Kaayyoon isin qabdan hojii kana irratti jechuudha. Bakka guddaan hin gahaa irratti abdii qabaachuu qabdan. An kanumaan beekamtis Facebook irraas kan hin qabu santuuraas kan namni beeku Roraas TV makana Amir Show jee baneetin viidiyoo matakka takka ni jiraame. Osoo hin hojjenneen akkuma waan wanta taane takkaan gadhiisu ture. Waan hin taane yeroo isin jedhu waan anuu keessa kiyyeettiin gammadanii waan ati ittiin gammadne sangadhiisaatiin waan hojii takka taati itti gammadu yeroo maxxansu namni baay'ee namni illee itti sii gammadu. Anama diraamaa yeroo hojjedhu san dura ifiifittu itti bohaareeti. Ifi ilaaltee itti qofliteeti. Anammoo yaada diraamaa yeroo fidu dura ifiifin bakka hoggaa yaada san fidu qoflaatiin maal jechuudha. Kan nama qofalchiisuus yoo ta'e jechuudha. Akkasittiin ijoollee hirmaachisa akkasii waliin dalinaami itti bohaaraati. Hojii itti gammadaa hojjettu yoo hojjette namni si ilaala. Namni illee siif jaalata hojiilee ta'e jechuudha. Kanaaf hojii itti gammaddu. Gaafa sanitti ana hojii bari'ififuun itti gammadne gadhiisaa. Subscribe naa godha jechuu ture. Subscribera 200 qofaan qaba ture. Amir Show irra gaafa Amir Show jedhu sun. Takkaffaa maqaan Amir Show jedhu kun Facebook irratti kabeekamu malee YouTube irratti beekta. Kanaafuu maqaa biraandi tokko baafachuu YouTube irratti Amir Show jedhanii yeroo search godhan wanni fadhufaaf hindi. Warroonni hindi Amir kun nama hedduu dhufa. Amir Khan ka hindi san fadhufa. Sanittiin maqaa biraandii tokko baasuun qaban jee garuu amma YouTube chaanala Amir Show jedhu tokko baneetiin jira. Atillee description jala na keessa. Okay. Na akkasii kana cinatti jechuudha Roraas cinatti. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya kan daawwachuutti jirtan Kemboon Entertainment irratti qophaa'ee kan isiniif dhiyaatu qophii keenya Talk Show dha. Qophii keenya Talk Show kana waa'ee keenya haa haasofnu. Waa'een keenya maali? Kanneen keessa waa'ee aartii keenya, waa'ee siyaasa keenya, waa'ee dinagdee keenya, waa'ee waliin jireenya hawaasummaa keenya qophii kanarratti keessummoota garaagaraa affeerree kan irratti mari'annu ta'a jechuudha. Har'a akka jalqabaatti keessummaan keenya jalqabaa dargaggoo yookiin immoo qeerroo Amir Show Roraas TV jechuudha. Egaa akkuma dhageessan personal accountii dhuunfaa kan maqaa isaatiin banames ni qaba. Descriptionii jala isiniif ka'a jechuudha. Descriptionii kana jala seentanii Amir Show isa dhuunfaa daily life hojii guyyaa guyyaatti inni vloogii guyyaa guyyaatti inni hojjetu kan maatii isaa wajji dabarsu kan hiriyoota isaa wajji dabarsu akkasuma wantoota dhuunfaa isaatiin godhu irratti achirratti maxxansa jechuudha. Aartii uummataa immoo diraamaa fi wantoota garaagaraa immoo Roraas TV irratti kan isiniif gadhiisu jechuudha. Egaa achi jala isiniif ka'a warroonni YouTube kanaaf haaraa taatan an Kemboon jedhama. Subscribe gochuudhaan qophii teenya tana nu deeggaraa isiniin jenna. Egaa Amire gaafii kiyyetti aanutti yeroo darbu egaa bu'aa bahii hedduutu jira YouTube yeroo dalagan. Mee kanneen keessaa mudannoo qabdu kan yeroo waraabbii qofa yeroo waraabbii keessatti yookiin immoo namoonni diraamaa kee ilaalanii akka yookiin namoonni tokko tokko hattuu ta'anii yeroo hojjetan gaafa isaan dhufan fa'aa akka hattuutti yeroo dhiyeessantu jira. Akkuma reef jette jechuudha. Wantoonni akkasii mudatanii beekanii? Ni mudata. Fakkeenyaaf halkan sa'a 8 sa'a 7 anaa rafee bilbilaan irra bilbilamaa yeroon kaase ani fardiidha jedhee tan kaase yeroon kaase diraamaa kee tokko laaleetiin qoflaan du'u jira. Anaa hirriba ajaa'ibaa kan jira. Dhaggeeffadheetiin akkasii jeesee irra cufamu. Ati nama beemu maali? Maali yeroon kaasu akkasii ammas namoonni baay'een yeroo makaraa deemtu ga'uumas isaa
osoo yootiin diraamaalee hojiilee biraa eegaan gadhiisuu jalqabe booda namoonni hedduun isa Facebook Amiirshoo kanarra na beekan. Jaan diraama mixmixaa hojjete san isaa yeroo jedhanii hinamanu haisan gawwaa tokko gawwaan sana kana yaada akkana barreessaa. San gawwaa tokko egaa san malees mudannoon jirtu. Mudannoo meeta durii. Waa'ee kanarratti diraama jaarsaa fi jaartii kanaan baay'ee hojjedhaame. Jaarsa jaartii tana deddeebita yeroo baay'ee. Jaarsa jaartii kanaan jaaladha beektaa hojjechuudha. Rabbi jannatul firdoosii akanuu fi soddaa fi abbaa jaartii yaa wajjin. Magaalaa. Asumaanuu ati abbaa maatiiti jechuudha amma already. Fuudheen jira. Fuutee jirta jechuudha. Ana abbaa jaartii yaa wajjin manni deeme adaree. Adaree biyyoo. Adaree biyyoo. Jireenyaa achitti namoonni bakka namni takka maal naan jedha aboo ati jaartii namaa siree irra baafattee ani inni rifadha bakka anamma jaarsoddaa wajjin jira diraamaa ta'uun beeku namni keenya maalii jee san booda hayyuudha inni isaanis beektaa jaarsoo dubbiin jalan galtu dubbii jaarsoo wayitti hafteettee laanii isaanii. Jaarsi hayyuudha. Hin beekne wanta. Firdoosi isaa kan dhiyootana akramee. Rabbi namatti waan naan jee diraamaa kee kaniin ilaalee qabu diraamaalee hunda ilaaleetiin jira. Diraamaadha maal rakkoo qaba. Ana ariifatee hurkoo kana na rakkee. Hedduu namatti tola. Mudannoon tana. Duraan anillee waan dhagee tokkoon qaba. Amiirshoon yeroo osoo gama YouTube kanan dhufini namoonni hedduu namoonni wahii akka irratti bilbilee looteriin si bahee jira carraa wayii si baheeti jira carraa kana argattee qarshii 75,000 si bahee jedhanii akkasitti akka waan yeroo akkasii wayii si mudatee bashannanaan gammachuudhaan waan biraa keessa seentee akka sobamtee dhagaheen jira mee waan sanirraa xiqqoo ta'an. Mudannoon ta'a addaati. Anumarra bilbilaniituma. Ani yeroo san kophaan ture mana bakka hojiitiin ture mana mobaayilaa mana namaatiin hojjedha mana saayiba kiyyaa jechuudha saayibaasii gaa warra hojiitis anumaa taa'u jiruutu manarra bilbilame hello gaazexeessaa Daawit Mokonnin ibbaalaalloo gaazexeessaa Daawit Mokonnin jedhama salaamiin gaazexeessaa Daawit Mokonnin jedhama akkami nagaya fayyaan jenna 0939 ጀምሮ መጨረሻ 10 ያንተ ስልክ ቁጥር ነው ናኝ የኔ ቁጥር ነው እሺ ድለኛ ነህ ስም ማን ነው ናኝ መቃው አመስ ጋር ብልብለ ዱዋ ሰገልት ደም ሰገል እንጀል ቀበል ኡምቱ ቁራኒ ሬዲና እንጂ እንጂ ሄዶ አባ ጨራቲ አት መቃን ከኝ ናኝ አሚር እንጂ አሚር ማን አሚር አህመድ እስከ አያት ነገር አሚር አህመድ ዩሱፍ አንጋፋ ሆየሮ ነው ቴክኒሻን صافي اللي جان ناخذ بيجان سامبودا